Mee zikrii waa xiqqoo jennee achiin karaa dura isin godhutti deebina. Subhaanallah wa bihamdihi. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال، الجلال والإكرام، يا ذا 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 الجلال. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، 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 يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم، يا رحيم، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا الله، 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 يا رحمن يا رحمن يا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. ربنا آتنا من لدنك قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. رب زدني علما وارزقني فهما. رب زدني علما وارزقني فهما. رب زدني علما وارزقني فهما. رب زدني فهما. رب زدني علما وارزقني فهما. رب akkas rabbi nurraa qeebala. Akkasi garraan tana kitaaba itti laffaatanii roobaaf caama keessa yeroo dheertuu itti laffaatanii laffaatii irra dabarsitanii buuftanii gaa bakka kana geessanii ilmii kana nama barsiisa rahmaanuma. Akkasitti ilmii kaa gurguddoo rabbi walitti isin haa qabu. Sababa silaa namni godhuu qabu tokko waa isinirraa nafnee qaama keessaniin dhuftanii qaamaa qalbiin as dhuftanii itti laffaatanii. Qaraatanii irra dhaqattanii akkasitti haa laffaatii guddaa dabarsitanii Rabbi ilmii kitaaba kana keessa jirtu Rabbi isinitti haa galchu. Bismillaahi gaa kasaaraan isin hin galchine ilmii Rabbi isin haa galchu. Ilmii teessan keessallee barakaa Rabbi haa kaa'u. Ni dandahaa gaa irra kitaaba tajriidaa buuftanii asii wal geessanii caalimman gurguddaa Rabbi isin haa taasisu. Ilmi teessan keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Kitaaba kana fixuu keessan xumuruu keessan fatii ilmiidha Rabbi isin haa godhu. Mee hulaan fahamee asumaan ka isinii banamte Rabbi isinii haa godhu. Akka ganaan cufamnetti hulaa fahamee Rabbi isinii haa banu. Laffaatanii qaraatanii haa ilmi Rabbi isinitti haa qabu. Dorroba bawucaafaan dhahe Rabbi isin hin taasisin. Ee bishingaa dhaluudhaaf dorrobee bakka kaafiree biraa geessan. Ka wucaafaan hoggaa dhahe akkasumatti cabsa. Achumaan bilaash ta'eef akkas Rabbi isin hin taasisin. Bakka firaafuu bira geessanii firii Rabbi isinitti haa godhu. Wallaahi firii Rabbi isinitti haa godhu. Ilmii teessan Rabbi isin haa fireessu. Akkasitti baliida irra as keessa jirullee ilmiin Rabbi isin haa galchu. Fahiima namaatillee fahamii ajaa'ibaa Rabbi gubbaan isin haa ida'u. Laffaatanii laffaatiin teessan gaaganaa duuba laaftumatti fahamiidhaan galata Rabbi isin haa galchu. Ilmii itti laffaatan tana ta'amalaa Rabbi isin haa godhu. Bilaash laffaatanii ilmiin maletti hafuu Rabbi najaa isin haa baasu. Laffaatanii sargii namaa ta'uu najaa Rabbi. Ilmi namaa nama hedduudhaan qaraateedhaaf manaa baha. Namni irratti obsee irratti hafee wahirra gahu duuba nama muraasa. Nama muraasaatu gurbaa fuudhaa heerumaa san taha. Duuba akkasitti tokko tokkoon gurbaa fuudhaa san Rabbi isin haa taasisu. Nama namaa wajjin bahee magaalaa oowwisee warra silaa ilmii barachuu deemu kanaa wajjin affaatii dabarsee waa takka ilmii kanarraa qullaa gale Rabbi isin hin taasisin. Nama laffaatii isaatirraa kasaaree gale Rabbi isin hin godhin. Wallaahi duuba barsiisaan haqiiqaa khaaliquma ilmii Rabbi isin haa barsiisu. Ilmii teessanitti illee barakaa Rabbi haa godhu. Ilmii teessan ta isinirraa nama dabartu Rabbi haa taasisu. Ilmii muta'addii Rabbi isin haa kanu. Ilmii muta'addii Rabbi isin haa kanu. Ilmii mi'ooytu Rabbi isin haa kanu. Ilmii urgooytu Rabbi isin haa kanu. Ilmi isinii kannee Rabbi isin hin busheessin. Ilmi isiniif kannee Rabbi isin hin hadheessin. Ilmi teessanii wajji Rabbi isin haa qaaleessu. Wallaahi ilmi teessanii wajji Rabbi isin haa qaaleessu. Nama hikmaa wajji kanname Rabbi isin haa taasisu. Hayyummaadhaa wajji ilmi Rabbi isin haa kannu. Hayyummaadhaa wajjin ilmi Rabbi isin haa kannu. Ta itti laffaatan tana barakaa Rabbi isin itti haa godhu. Akkasitti haa barakaa Rabbi isin itti haa godhu. Namuma Rabbiin barakeessee barakataa nama barakaa Rabbi isin haa taasisu. Ilmi Rabbi barakaatti godhe xiqqoon siitis gudduma barakaa Rabbi keessa isin haa kaayu. Harcaatanii firii buute taatanii hafuu Rabbi isin irraa haa qabu. Nama bakka guddoo yaamamu Rabbi isin haa taasisu. Duniyattis akhirattis nama bakka guddoo irraa waamamu Rabbi isin haa taasisu. Wallaahi bilaash Rabbi isin hin taasisin. Laffaatii bilaash Rabbi isin duraan godhin. Kitaaba tajriidaa arraga xumurtanii eebbaaf asitti wal geessanii Rabbi isin haa eebbisu. Rahmaan nasiyaa yaadee karaa gabaabaan ilmitti akka geessan Rabbi irra isin haa kaayu. Akkasitti barattootuma dhufee majliisa keenya kana guyyaa takkallee haa ta'u. Darsi teenya qara'uu irratti hirmaate bilaash godhee Rabbi hin hambisin. Isinii laffe'e kanaa miti warra guyyaa tokko darsii tana dhufellee akkasi bilaash hin godhini isinumaa wajji ilmii gurguddoo Rabbi haa kennuuf. Mara keessan kaan du'aata jajjabaa kaan aalima gurguddaa barsiisu akkasitti majliisa barakaa sadarkaa ol fuudhamtu kitaabaan lafuutiin isin ga'ee akkasi bilaash isin hin godhini haa Rabbi nu haa agarsiisu. Yeroo gabaabduu keessatti maagada ilmi Rabbi isinitti haa deebisu. Fannii hunda walitti qabachuu laaftutti Rabbi isin haa kennu. Gufuu fi gufaata isin jala Rabbi haa buqqaasu. Nama ilmii barachuu deemu keellaa hedduu karaarra dhaabbatee eega ka gufachiisu Rabbi isin dura haa kaasu. Waan isin gufachiisaa isin dura Rabbi haa meessu. Yaa Rabbi yaa Allah. Bilaash tahuudhaa miti nama galma ga'u Rabbi isin haa taasisu. Firii buutee hafte Rabbi isin hin taasisin. Firii bakka geessee nyaadhamtu Rabbi isin haa taasisu. Ilmi itti barakaa Rabbi isin haa godhu. Qabeenya barakaa, rizqii barakaa Rabbi isin haa kennu. Firee teessan Rabbi haa bareechu. Mu'allifee keenya saniifis Rabbi araarama. Jannata Rabbi nu haa kennu. Isinillee ilmi teessan kara jannataa kana moo ooftu Rabbi isin haa godhu. Ta ittiin namallee kara jannataa ooftan Rabbi isin haa godhu. Ilmi hibaa isa biraa taate Rabbi isin haa kennu. Laffaatiin malatti ilmii fi rizqii wal qabee Rabbi isin haa kennu. Maftaata ilmii ta rizqii irra wal qabee Rabbi isin haa kennu. Mukkaroota adda addaa ka ilmii irraa isin dhabu Rabbi isin irraa haa qabu. Sabrii bareedaa Rabbi isin haa kennu. Obsa gaarii Rabbi isin haa kennu. Ilmii qaraatan isin keessatti beeytu Rabbi haa godhu. Bakka isin addan bahinii gaa isin dhibdi duuba Rabbi isin irraa haa eegu. If keessatti ergaa guyyuma tokko namni ilmii barata jedhanii waan duraan dhibaa ture kana guyyuma tokko Rabbiin hoggaa gad lakkisee ifuma keessatti arka jedhan akkas Rabbi isin haa taasisu. Ifuma keessatti nama ilmii arke Rabbi isin haa taasisu. Wallaahi laffaatii teessan Rabbi haa laalu. Laffaatii guyyaa qaraatiin hin jirre laffaatanii dhayxanii galtanii fi ta guyyaa qaraatiin jirtu laffaatan Rabbi isin haa laalu. Jabana gabaabatti jaami alfunuun Rabbi isin haa taasisu. Ilmiin amalaa wajji bareeddii hojiisi Rabbi isin haa kennu. Alaafummaa guutuu ayyama guutuu Rabbi isin haa kennu. Nama sadarkaa oliititti ilmiin waamamu Rabbi isin haa taasisu. Ilmi ta'e haa godhu. Ta isinirraa nama qabattu Rabbi haa godhu. Ilmi akka baalchaa ta namatti hin qabanne isin dura Rabbi hin taasisin. Yaa Rabbi yaa Allah. Garee irra kitaaba buuftee eeybaa dhufte warra akkanuma wajji dhufe walumaanuu Rabbi isin haa eebbisu. Haasatan gaa ilmii waan jedhamu walitti Rabbi isin haa qabu. Waan ilmii jedhamu fanni adda addaa kitaabaa fi hadiisaa fi funuun adda addaa walitti Rabbi isin haa qabu. Ilmii lafarra deemtu Rabbi isin haa taasisu. Bakkatti Rabbi isin haa qabu. Akkasitti gaa namni ilmii barbaadaaf manaa bahe nama waa shammatu zabana beelaa hoggaa midhaan hin jirre shammadaaf nama manaa bahee deemuu jedhanii kagandii beelaan akkasitti duuba diistii ibiddarraa kaa'atanii hurraa isaan fidan kana hiraata godhachuudhaaf eeggatu jedhanii ba'aa gurguddoo akkasii santu isin kanarra jira. Jaalateet Rabbiin filatee diin keessa walitti isin qabe osoo namni silaa jajjabaan meeqa gandatti hafee jiru akkasitti duuba gaa shammada karaa badde san harree shammadaa ta karaa badde Rabbi isin hin taasisine akkuma haatanitti nama bakka gee Rabbi isin haa taasisu. Bakka guddoo nama dhaqqabe Rabbi isin haa taasisu. Iyya rahmataatiin Rabbi isin haa laalu. Bakka isin yaaddanii olitti yaada amroota Rabbi isin haa guutu. Haadhaa fi abbaa isinin laffee isin gargaaraa tures Rabbi haa gargaaru. Rabbi isaan haa milkeessu. Ulaa dhabaa dhibdee tarakkoo Rabbi irraa haa cufu. Namni rakkinni haadha abbaa isa yaachise gaa furmaata Rabbi isin haa godhu. Namni rakkoon mataa isaa isa yaachifte furmaata Rabbi isin haa godhu. Dhibdeellee isin hin mokkorinii qaraatii ta'e bakkatti Rabbi isin haa qabu. Rijaala namaa dhiira jajjabdu Rabbi isin haa taasisu. Nama ilmiin barbaaddeetti galte Rabbi isin haa taasisu. Waan ilmii kaa isin galuu dhoorkaa ta'e isin keessa jirtu qalbii ta'e isin keessa jirtu rakkina jiru hunda Rabbi isin haa wallaanu. Qalbii ta'e isin tolchee ilmiin Rabbii nuuraa ifaadha nama qalbiin isaa bareedduutitti Rabbiin galcha akka kanneessaati jedhanii gaagura tolte barbaada. Qalbii ta'e isin tolchee ilmii Rabbi isinitti haa galchu. Laffaatii bilaash Rabbi isinirraa haa qabu. Ummata isaaniin biyyi tolte biyyi bareedde Rabbi isin haa taasisu. Tuuta isaaniin biyyi tolte Rabbi isin haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Milkii duniyaa ta akhiraa hin hambisine walitti Rabbi isin haa qabu. Ilmi kallattii maraa ta alaa ta keessaa walitti Rabbi isin haa qabu. Maftaaha rizqiidhaa Rabbi isin haa kennu. Ta iimaanaa ta ilmii Rabbi isin haa kennu. Waluma qabee milkaawaa Rabbi isin haa ji'u. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. إن شاء الله akkasii.